Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi hordoftoota keenya, akkam nagaa nu qabdanii isin jecha. Kunoo gaa akkuma isin jettanittiin kunoo har'aan tana bal'oos dhiifama gaafachuu dhufee. Bal'oon keenyas gaa dhiifama anumaaf godhe jeetii yaada qaba. Namni gaa dhiifama namaan goone hin jiru. Obboleeyyan kiyyaa, Rabbiinuu dhiifama namaanuma godha. Waan ati balleessite Rabbiinuu bira namaanuma kuta. Alhamdulillaahi. Garuu an waan kana erga ta'ettuu ta'eetiin jira. Wulii akka ittiin deebin anaa abdii qaba. Wallaahi, Rabbiin gaara na kuchiituu kiyya, kanaafuu galatan galfatu jira nummaanu. Osoo gaa Ramadaanni dhufee kana osoo hin ta'in, Rabbiin beeke hagaa garuu si goosa, sima goosa. San booda yoo irra sii kute, alhamdulillah rabbil aalamiin. Bal'oo keenya gaatillee mee ol dhiitaa gaafadhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota, hordoftoota keenya, salaamtaan teenya jechuun ta'oonni teenya naa haate jechuun bakkuma isin jettanitti isin haa geessu jecha. Garuu maali jechuun, dhiifama naa godhi jettee dhuftee, garuu waan dhiifama kana godhuu jechuun hedduu takka natti ba'aa ta'ee jira. Maaliif keetta yoo taate, namni waan akkasii dalagee jechuun akkamitti dhiifama naa godhi jechuun mana na dhufuusi. Kanaaf ani hedduu takkan jechuun takka gaddee takka ajaa'ibeewu. Maaliif silaa namni yeroo san gartee osoo nagee qabanii gaafuma gartee dhaabuu kadhannu san, gaafuma dhaabannee kadhannee gartee taa'ii biiftu, waan kanarraa wanni kun sin baasu, wanni kun bareedaa miti, wanni ati jirtu kun jechuun waan maleedha kan hin jee gaafa san kadhadhu, gaafa san diddeetu. Garuu achumaanuu diddeetu, waan biraatu waan isin dalagde hunda jechuun tana san jennee gaa isin himuuf osoo hin ta'in, isinillee ni beetanii waan hunda keessa dabartee jechuun gaa aakhira waan isin dalagde asii qofa qabdanii. Anillee gaa akkasumatti jechuun gaa aakhira san bakka gartee gurbaatti jabeessa laafa ulaas cabsinee jechuun waa hundaa fuunee gaa jechuun gurbaallee baafnee, isiillee fuunee, mana baarillee geessine. Mana baarsanii jechuun fatihaaf jechuun gaa baarii jechuun gorsaadha. An jechuun tana waan hin gorsuun qabu, dhiifamallee hin godhuuf jeetiin gaafasaniin aaree biraa deeme. Har'a garuu jechuun mana kiyyatti gaa jechuun dhuftee, baarii fatihaa na gorsanii jechuun waa hunda naan jaanii. Ani jechuun waan kana jechuun duraanillee namaan na gorsee, garuu ittiin deebu nama gartee goosisan illee qabaniidhaan itti baarii isinillee quba qabdan feetuun isin gallattoomtee jirti. Garuu amma dhiifama deemu jirti. Dhiifama kana daawwattoonni naa godhe, baariif jechuun fatiyaallee nattuu na gorsanii, waan kanatti hin deebi'u naa godhii jetteeti. Isinis gaa gama kiyya dhufte. Garuu gaa dhiifama kana osoo akkana godhuun ta'in, eega gaa daawwattoonnis godheef, eega baarfaanis godhaniif, garuu akka mataa kiyyaatti hedduu na aarsite. Baarfaas hedduu na aarsine, egaa daawwattoota hedduu aarsite, anillee akka kiyyatti hedduu na aarsite. An dhiifama kana amma numa hin godhuufiin jaa, garuu an dhiifama sin godhu. Akkamitti mee bal'oo? Takka lamarraan biiftu jechuun tana jechuun sakaradhe jechuun waan sana irraa akka deebi'uutti ni beektu, hin beektu. Nin beeka, garuu na Ni beektaa bire. Duuba ilmi namaa kun beektaa, ni dadhabaa bara, ni beektaa. Dhuga, wallaahi billah, ati immoo Ni dadhabaa hedduudha jechuun hedduu na deebitee dhugaadha. Hedduudhaan si biraan kan deebi'ee, biiftu, waan akkanarraa taa'e, wanni kanaa sin baaftu. Yoo gartee feetallee jechuun qaalimaa akka biraatiin si ilaala. Si miti, nama biraatti fuulaaluutti hin jira. Ji'eetiin hedduu isin jibbaadhee isin jidduutti himee isin dadhabe. Ilmi namaa kun ni dadhaba, Rabbi malee Rabbiin hin dadhabu, beekadhu. Hin dadhabu. Ani immoo kan hin dadhabin jechuun eeffannaa kiyyaa fi dadhabbii kiyya dhiisee isin kana jechuun gaa atis waan kanarraa akka dhaabbattuuf, wanni kun jechuun shirkiidha, wanni kun waan fokkottuudha. Ji'eetiin hedduu akkasii jala deemee jechuun itti jechuun mana baarillee si geessee, fatihaa fi baarsa illee si godhee achiin si biraa deeme, kophaa dhiisee wayii si dhiisee deeme. Laan dhiifma qabaatii. Egaa duuba sanumaanuu amma achis deemtee mana kiyyatti amma deemattee na cinquu tan amma kun rakkoodha. Yoo gartee haa gartee ulii marratti waan gartee deebi'uu ta'u gochuutti hin jira, salaatutti hin jira, soomana ammoo soomana kana keessa jechuun yoo amma dhiifama akkasii godhuu taate, soomana booda akkatti deebi'u taate, wanni kun rakkoodha. Yoo kamoo itti hin deebine, gartee bilmarratti hin deebine taate, khalaas, rakkoon qabu. Rabbiin mee soomana kana keessa addanaa baasi. Soomanni beeknu jira bara Rabbiin. Rabbiin soomana keessa ni jira, ni jira, ni jira. Maaliif yoo jette, garuu gaafas akkan godhe sanii ga Rabbiin numa jira. Baditti garuu Rabbiin nama nima oofa, shayixaana wanni kun beekte, dhalaan tufaa. Rabbiin itti nama oofa, shayixaana itti nama oofa. Shayixaana jechuudha. Garuu ammaan tana alhamdulillah, waan hundaa yalaa'u toobadheetin jira. Akkamitti hin deemame bal'oo keenya? Garuu atis hedduu takka si aarse. Anis takka hedduu na takka aarse. sirraa aare gaafasiif, garuu ammaan tana keessa gad deebi'eetin. Bara hedduu narraa aaruu hin danda'amu. Ani amma jechuun ani amma waan haqaatiin gaafatu, waan haqaatiin sin jechuu jira moo waan haqa maleetiin sin jechuu jira amma? Dhaggeeffadhu, gaafasiifi waan haqaa takka naan hin jenne, garuu ammaan tana hoggan gad deebi'ee dubbii san keessa laalu, wama haqaan naan jette waa bal'oo. Gaafa sanii beekaa ati sitti haqan ta'ini Eeyyaa, sitti gaafa mul'anne. sanii natti mul'anne. Eegan ammoo hogguuf keessa gad deebitee ilaalte, namni hundinuu wanni bal'oon sin jedhan dhugaadha. Waan akkanaan dalagin jeen jechuun namni kadeemu hundi gosa dubbate. Daawwattoonni hundi gosa dubbate. Hogguu namni jechuun dhiiraa namni gosa dubbate. Bal'oo san dhuguma naan jee jechuun ammas keessa kiyyaate malee duraa wayisa keessa kiyyaate. Garuu Akkaana jechuun duba waan gaarii irratti, waan bareedu irratti si gorsu jiru. Waan karraa dhaabuu badi jirta akkaan sin san amma si galte malee duraa wayii si galte. Naan galle. Maashaallah, galatoomi yaa bal'oo keenya. Tanumaafuu dhiifama garuu akka ati naa gootu. Wallaahi billaa osoo hordoftoota ta'in as alummaan gartee atummaan kun dhiifama akka naa gootu. Hedduu takkan si aarsa jechuudha. Maaliif hoo atiin kun obboleessa kiyya jechuudha. Kanaafuu hedduu takka si aarsee aartee guyyaa meeqa kana na dhoofa kaatee bargaaf tokko fa'a aartee jechuudha. Akkamitti nan dhageenye jechuuf beekaa. Eeyyaa asanumaaf garuu gaafa sanii fi silaa osoo na tumtee deemtellee gaafa siin hin aara amma immoo hin aaru jechuudha. Eeyyaa amma na keessa gad deebisee dubbiin sun maali? Maaliif jechuun yeroo aarsan amma yoo sidhee intala dhalaati obboleettii tiyya anis obboleettiin qaba ilmaan dhalaatiin qaba ijaartiin jalaa qaba dhalaan na dhalee. Sanii gochuu yoon isii tana dhahe aaree jechuun isin tunillee yoo godhamtee namiiti obboleettii tiyya jechuufiin harkame kan jechuun akkasitti akka jechuun sirraa deebi'e maaliif akka sirraaf qabe jechuun anis dhalee ilmaaniin qabaa jechuun takkaa dhalaa dhalee takkaa otoo jalaa qabus jechuun dhalaadha garuu maaliif obboleettiin qabaa maafiin isii tana miidhaa garuu gorsaanii itti deddeebi'e jechuun gaafadhee waan kanarraa mura jeetiin akkasii si jibbaadhe malee jechuun silaa gaafa si dhahee jechuun ta biraati takka waa akkasumas geessuuf takka waan ta'uuf anumaa jechuun taafamaa beekadhu obboleettii takka dhahee jechuun biraa deemuun akkamitti taatire hangaan si wallaanutti saniifin firaa akkasitti si qabee ati kana hunda osoo hin beekini kana hunda osoo hin beekini jechuun mataa akkasuma dhukkubsitee lammata jechuun gaa ganda baaris eegaan si keessa jechuun isaan kunu narra wayyaa ta'anii jechuun si kadhatanii isaan kana namoota dhagaa amma anillee nin dhagaa jechuun. Obboleettii tiyya taatee hedduuta kana gorsitee akka obboleettii tiyyatti namni garuu wallaahi gafatee anaa gooni jira jallee yaadu maaliif jettee bakka kophaa na geessitee yaa biiftu kanaa miti haalli kun sirraan tolu taa'ii jettee na kadhatte jechuudha. Dubbiin isis wallaahi akkasuma na keessa gad naqamte. Maaliifin isitti si keessa jechuun maaliifin baarii isitti si keessee fi gorsii fatiha duraan baarii hojjetame fatihaallee anumaa si yaamee jechuun gorsii kana jee firraa jechuun dhala dhageessii micoomtu jechuun yoo ati gartee gorsa kana itti kallaqte jechuun maaliif namni hundi waan si dhaga'uuf isillee si dhaga'uun mala gorsa kana daawwatillee si dhaga'a isillee si dhageessii nurraa jechuun akkana godhii jeetiin gaa itti hime ati gaa gorsa sisan dhageessee jechuun yoo waan kanatti kan deebi'e taate yoo ka deebi'e taate nan dararin yoo waan kanatti kan deebi'e taate malee. Haddeetin jira namni erga kaase takka halkan kun sanuu halkan waan. Altaa akkas hin jijjiin as keessa malu. Halkan waan sanuu rabbiin namarraa qeebalu halkan 21. Wallaahi billaa bal'oo keenya akka du'aa naa gootetti yaa biiftuu teenya waan akkanaa rabbii nuti sin deebisin jettee akka du'aa naa goote deemuun barbaada. Aaran ammoo akka irraa deemnu hin barbaadu. Waan kana ittiin deemu namni tokko erga jeetti ittiin deemu bara. Amala kiyyallee ni beekta. Bar garuu niin beeka ani bar wanni isa wanni beekta wanni isa wanni arra ittiin deemu takka ittiin deebi'a waan sana itti deebitee ittiin agarsiiftee jirta ittiin deemu takka ittiin deebi'a itti deebitee agarsiiftee jirta. Taayirratti amma gaa jechuun ba'aa rifatee anfaa eeggachii gorsan booda namni isaan ni dhaga'a anillee isaan ni dhaga'a isaanillee ni namanaa yoo dhugumaan gattee akka ittiin deeme taate bareedaadha yoo akka itti deebitu taate jechuun nan dirqinii dhiifama kanaaf garuu ramadaan jechuun dhiifama naa godhuun bareeda si miti nama biraatiif illee numaan godhan abbaa beekee kun hin godha hundaaf jechuun saamaa jechuun saamamuun bareedaadha takkaa dhiifama godhuun bareedaadha an dhiifama sii godhuun dinne atummaan tun jechuun intala taatee waan akkasii akkan dalee taatee lammaffaa jechuun nama jechuun taateeti nama jaalalaa jechuun osoo gartee waa nama godhuun ta'in osoo jechuun nama dararuun ta'in osoo achi nama ofuun ta'in osoo dirqiin nama jaalachisan osoo hin jiin nama yoo wallaaltillee yoo nama sirree gochuu wallaaltillee nama akkanaa mee nama jechuun taatee nama akkanaatiin fedhaan halaalaa ta'e nama kana halaallee jechuun yoo wal isin garsiifne suwaaba jechuun walitti nama heerumsiisuun nama wal jaalate walii kennuun halaalii rakkoon qabu ganda keessatti dhooyteen ganda kan qabdame warra keessan. Warra keessatti dhooyne loon achi booda jechuun nama jaalate san takkaa kan hojjetu jaalame san si kennuun rakkoon qabu yoo fura irraa hajamte yoo fura irraa hajamte jechuun taate malee dhaggeeffadhu si Ibrahim illee obboleessa jiraate jira wulii isa yoo taate malee siif isa irraa yoo taate malee wulii ittiin hajamte jira namoottu. Rakkoon qabu asumaanuu tokkoffaan as dhaggeeffadhu birraashuu isa nammoo haala isallee aarsitin jira. Nama aarsi wayii qabdaa? Laa dawwaleetiin manni isallee fagoodha. Akki naan jee mana bal'ootiin dhufu jira naan jee waan na dura dhufelleen seen dhufnilleedha. Innis akkas naan jee insha Allah gaa rabbi haa fidu sasi. Isa rabbi haa fidu namni nama hundinuu akka gartee dhiifama sii godhu jechuun siif qabannaa rakkoon qabu daawwattoota hordoftoota keenya jechuun gaa rabbi malee ilmi namaa kun ni balleessa rakkoon qabu eega gartee mana keenyatti dhuftee jechuun gaa dhiifama kana gaa hanga ammoo beektee intalaati na kadhatte jechuun dhiifama godhuuf hin didu dhiifama niin godhaafi garuu gaa as booda jechuun akka jechuun waan akkanaa kanatti akka hin deebine hadaraa jettee jechuun takka hoo dhugumaan jechuun harka na fuutee waan kanatti sakko wallaahi billaahi hin deebi'u yoo kana jettu taate dhiifama niin godhaaf rakkoon qabu asumaanummaas jechuun birraa horoos hedduu as ta'eerta asumaanis jechuun abrahaam akkas gochaniis asumaan wardaas jechuun asumaan nama tokko tokko hedduu jira warreen agartee aarsitee warreen sagalata kana. Irra deemtee jechuun yoo dhiifama nama hunda gaafattee jechuun dhiifama si godhan rakkoon qabu. An ammoo dhiifama jechuun siif hin godha. Dhiifama akka anti si godhu sharxii naa seenuu qabtaan. Yaa bal'oo keenya. Ammallee na namanne isaa. La wanni beekadhu. Silaa wallaahi. Akhir sharxii akhir sharxii Dhaggeeffadhu. la akhir sharxii akhir salaama jedha. Namni kun beekadhu ani waan obboleettii takka jechuun ati obboleettii akka waan kanatti hin deebine barbaada malee akka waan kanatti deebitee namni illee si barfee namni illee si jibbee rabbi illee si Dhugaa jibbu keeti. hin qabu hin fedhu beekadhu. Garuu akka gartee waan kanatti hin deebine abdiin tarabbiiti beekadhu. Ayya, ayya. Takkaa wallaahin tarabbiiti. Ta ilma namaatii miti. Ayya. Jechuun harka kiyya kana fuutee wallaahi ballo ani waan kanatti hulii hin deebi'u. Muraa mataa kiyya rabbittillee jechuun rabbillee jechuun kadhadheetiin jira salaatattiin jira. Ani jechuun wanni si kadhadhuun kun maqaa rabbiiti. Wallaahi billaahi waan kanatti hin deebi'u. Na amane yonnaan an si amane dhiifama siin godhan. Hamma Dhiifamni wal kun jeetu rabbiiti. jira bal'oo keenya. Wallahi waan akkanaa ittiin hin deebi'u. Dhugumaan ittiin deebitu amma. Wallahi billahi ittiin deebi'u. Nama kana hunda irra deemtee jechuun dhiifama ni gaafatta. Nin gaafadhu isaanii birraan inshaAllah. Birraa yoo dhufu baate mana naatutti bilbila. Yoo amma dhufu baatellee birraa naatutti bilbila. Manuma kiyya kanatti Manuma jechuun keetitti manni haa isaa dhufu fagoodha waan ta'eef mana isaa fagoodha haa hawaasni dhufu deemus. Atillee si bilbileetiin si yaama asumatti jechuun dhiifama jechuun akka gartee inni si godhu ni gaafatta nama hunda aarsisee jirta an dhiifama siif hin godha asumaanuu ka gartee narra aarsitu hunda takka hoo ka nama ka jiru ka Ibraahimis takka hoo Ardaas nama hundaa jechuun birraa horos ta'ee jechuun nama hundaa daawwattoota keenya jechuun dhiifama gaafattee jechuun itti fufuu qabda an ammoo dhiifama si godha jechuun dhiifama kana akkaan si godhu wallaahi billaa waan kanatti hin deebitu. Wallahi billahi bal'oo keenya nan amantu isaa. Ni namana waan kanatti hin deebitu. Hin deebitu. Wallahi wanni isin jechuun wallahi maqaa rabbiiti. Maqaa Wallahi Rabbiiti jechuun dhugaa jechuun hin coraa ol jechuun lafee ol narraa hafuudha jechuun beekadhu. Akkasuma. Waan kanatti hin deebitu wallahi billahi. Wallahi billahi hin deebi'u. Eega jettee khalaas Rabbiin naa naa dhufa. kakattee jirti. Ayyo. Eega waan kanatti namana. Ani jechuun wallahi kanatti namana naa kakattee jirti daawwattoota keenya jechuun Garuu wallahi walii billahi. waan amanaan jettan La qabdanii bara. wallahi wa billahi waan kanatti hin deebi'u naa jennaan duraan takkaa sakachiisee hin beekan. Laan kafachiisa. Amma immoo jechuun gaa wallahi billahi waan kanatti hin deebi'u eegana jette ani jechuun gaa daawwattoota keenya jechuun dhiifama godheetu hin jira jechuun ani ilma namaati rabbiin jechuun takka waan balleessu takka irraa yaa rabbii kiyya naa rabattee rabbii kiyya kadhatte rabbiin dhiifama naa godha hafuurra rahimi ani ammoo dhiifama godheetu hin jira rakkoon qabu amma booda jechuun akka waan kanatti hin deebine atummaan jechuun irraa if eegi rabbiin si haa sirreessu rabbiin si haa qulqulleessu Amiin, amiin. keessa kee jechuun nadiifa rabbi si haa godhu jechuun waan gaarii rabbi si haa daleessisu waan fokkatu rabbiin si haa eegu akkuma gartee tashattee jechuun waan hundaa rabbiis kadhattee jechuun salaata kee itti fufte kanatti jechuun karumaa kana gartee karaa diriiraa kanatti fufi karaa jallaa isa irraa rabbi si haa dhaabuun ja'a. Asumaanuu gaa daawwattoota keenya isinillee jechuun gaa du'aayii godhaa fi anillee dhiifama godheetti fi jira. Asumaanuu assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.